gartee gowwaan muka gubbaa taa'ee if jala muraa jira. Ifiifuu jaawara arrabsuun jaawara xiqqeessuun gartee isin gantuu nama gartee nama wajji qabsaa hin beekne nama wajji gatii kafalee hin beekne tahuu keessa mirkaneessaa jechuun isin duraanuu dhugumaan sani sigale. Dhugumaan sani duraanuu. Namni bar nama taa'ee ilmaan taa'ee dandayaa ala facaasisiise bara biyyi jechuudha. Ilmaan yoo taa'een badii qabaate ilmaan badii maal qaban? Haati mana taa'ee badii maal qabdi? Warra arra faarsu kanaas akka godhuu taa'u naa eega. Hoggii expression deetiin ispaartii deetiin rakkatabateetiin yeroo hunda ispaartii deetii sirra rakkatabatee si fayyadu. Gaafa ispaartii deetiin isaanii dhumatti sigale akkuma inni godhuu taa'u naa eega. Yoo chumaa'u eegiga. Saniifuu warri arra jaawar Mahammad arrabsu warri arra jaawar Mahammad irra duulu sigale tokkoffaa kun sheerii fi laayikii barbaada. Maqaa isaatiin sheerii fi laayikii warri arrabsu kun irra guddaan bar akka namni gartee xiiqii keessa galee na dhageeffatuu fi sheerii fi laayikii barbaadaaf godhanii. Kun ammoo irrumaa dhuga garii shanuma tana harkaa jibbaa waan aabaa hojaan tana dhageettiin fedhu maaliif dur kun qawwee gurguratee biyyaa bahee kun gartee osoon qabeenya tiruu madoota nafaa nyaatee biyyaa bahee sigale rakkina adda addaa an personally nan dhiisanii yoo abaawoon biyya qabattee hajuutu irra guddatee jechuudha. Amma ani abaawoon biyya qabattus waan hin dalagaa ture waan hin jechaa ture niin beeka ittiin gaafatamaa jechuudha. Ani mataa kiyyaatti gaafatamee najjeesanii yoo Oromoo dabarte irraan kaayyanne mataa kiyya. Abaawoon biyya qabattee yoo ana najjeeftee Oromumaa dabarte irraan kaayyanne jechuudha. So akkasii yaaduu danda'uu qabdanii jechuudha. So amma karaa sagantaan dhufeefittiin dabara akkuma beekamu dheengadda barsiisotaaf iyyaa turre jechuudha. Arra doktoroota fayyaati. Doktar jechuun ilmootee ilma dhalte takka intala dhalte bar intalti tiyya meedikaal doktarii bar piraayim ministeera taatiin jettu jeneraala taatiin jettu doktara taati ilmoon tiyya jedha. Meelaan maqaan doktaraa kun hanga qaalii hanga inni gartee qaalii laale. Amma inni abiyyi doktor abiyyi jaaniin hiikaa doktaraan beeku inni doktarummaan isaa doktarummaa kabajaati malee tan qara'ee fudhatee miti jechuudha. Yoo qara'ee fudhate yuunivarsiitii inni itti qara'ee eebbifame as jala naa kaaye. Amma yuunivarsiitii abiyyi Jaawar Mahammad irraa eebbifame as jala naa kaa'uu dandeessa. Maquma Jaawar itti na'ita. Yuunivarsiitii Taayyee Dandaa irraa eebbifame as jala naa kaa'uu dandeessa. Yuunivarsiitii abiyyi irraa itti doktoreetii fudhate takka as jala naa kaaye. So doktorummaan inni qabu doktorummaa kabajaati jechuudha. Tanuma akka Rabbi rahmataa godhuu fi doktor Ali Birraan faan qabanii tan agarta. Amma ani Sarargeenis yoo takka naa kennan yuunivarsiitiin Haramaa doktor Kaabbu taatiin jaamaa jechuudha. Sigale doktor Kaabbu taatiin jaamaa jechuudha. So doktorummaan tun hangam takka gatii qabdi. Hangam takka laffaatii qabdi. Biitii takka maaliin dhaabbatti. Doktoraan dhaabbatti. Akkamitti tadhaltu deettuu doktoraa deessisa. Yoo qubni kun si madaa'e doktora si barbaacha. Aboo haakiman dhayitu jedha. Rabbii gaditti kajiruu teesseef godhu. Laayifii teesseef godhu doktoraa jechuudha. Rabbii tokkichaa gaditti. Namni doktora tuffate tuffatamaadha jechuudha. Namni doktora dhageeffachuu dhiise ifiifuu girgiri qabaa jechuudha. Jimma barate mee yuunivarsiitii Jimmatti bara inni keessa barate naa hin jirtu Jimma barate. Yoo yuunivarsiitii Bilziqina barate hin beekan sigale. Doktora jechuun nama qaaliidha jechuudha. Dursa ozoon dhimma doktorootatti hin seenne doktoroota keenyaaf waan takka dhaama. Sigale. Doktoroota keenyaaf waan takka dhaama. Seenaa gamasirraa hin askaasa. Dura Senodoosii Oromiyaa takka eenyuu yaadata.
Sinodosii Oromiyaa eenyu yaadatu? Abuna Saayiroos, Abuna Caccabsa, Abuna Ciisa, Abuna Haasa, Abuna Raffisaa jee sheekaa buuta mucaan tokko na dawwalee saayiba kiyya sa sheekaa buuta maqaa qeensotaa kana yoomuma akkatti haffazitee naan jee aboo idduma tanaan haffazeen jee yaabo Abuna Saayiroos, Abuna Miixirqishoo jee asirraa iyyuu kiyya ni yaadattanii ana isini nu hundinu Sinodosii Oromoo saniif sagalee taane sami kuchiifne ni yaadatammoo yaadatta namoonni yaadata Sinodosiin sun khabiyya bulchulma Oromooti jettee dhayxee osoo nuti kasi samirra yaa'uun jiru ummanni sii dhageeffatee lubbuu kennee qabeenya kennee namni jala muslima kiristaana waaqeeffata pheenxee miixirqishoo ozoon hinjiin kaanee jala buqqaanee kunnee jechuudha. Sigale kaanee jala kunnee jechuudha. Sinodosiin sun osoon ummata sii kanaan hin mari'atin osoon deeggartoota sii saniin hin mari'atin sigale qaallichi yaameetuma fuudhee hoolota keessan qaqqabee fidee jee boodarra ilma Oromoo biyya bulchaa ni mari'annaa nuun jangatu uggiinni xiqqoo afaan dibu arra Sinodosii san bakka isiin jirtu eenyu beeka OMN rabbitti fedhe kanaatu Abuna Gabriel hidhan Miixirqishoo alagga yaasan hoggi jaamale mee amma jara san bakka isaan jiran eenyu beeka ummanni Oromoo gartee jala ka'eeti isaan ummata gananii kutanii jechuudha. Sirna qaallicha kana jala amananii kutanii zeerottiif deebisan takka qaban. Barsiisota lafaa ka'e. Barsiisonni abbaa guddinaa, abbaa hayyoota, abbaa profeesaraa, abbaa dooktaraa, abbaa waa hunda nama wallaalummaa balleessu. Jennee barsiisota jala kaanee jechuudha jiran. Barsiisota keenya alaabaa isaanii lallifnee jechuudha. Barsiisaa barumsaa qarayyoo beekumsaa jireenya golgolaa isinurraa ibsa jennee. Barsiisaa duubaan hallayya jennee lafaa kaanee jechuudha. Hoogganoota isaanii yaameetuma afaan diddibee gaafiin teessan isiniif deebiti jedhanii boodarra gad deebi'ee maal godhuu ture? Biraanuu Naggaa fa'aa arrabsiisuu ture jechuudha. Barsiisota jettee ta hiriira baatu tun ifiifuu warra ari'amuu deemu ifiifuu ta barumsa hin qabne jee Biraanuu Naggaa arrabsiisuu ture jechuudha. Biraanuu Naggaa ifiifuu beera asitti nama maraate barsiisuu ture. Yuunivarsiitii nama maraataa barsiisuu ture malee yuunivarsiitii takka tan inni barsiisee hin jirtu. Akkanuma miidiyaan Itoophiyaa kunis Profeesar Maarree yuunivarsiitii kana yuunivarsiitii sana eenyutti barata jaalaala. Yuunivarsiitii qaroo dhabeeyyii jira. Ta nama gurra duudaa jira. Ta nama miila naafaa jira. Ta nama maraatee jira. Yuunivarsiitiin qaallichi sun barsiisuu ture asitti nama maraate barsiisuu ture. Ifiifuu maraataatu gabbahee gartee qaallichi maallaqa sheeyitaantichi kun itti kenninaan barsiisota arrabsuu ture. Barsiisonni gaafas gaddachee ummata ganeeti. Sigale gaafin teenya walii haadha geeffannu mariidhaan furra mariin marabbaadha mari'atanii biyya jaaran sheeyxaanaa wajji mariin hin jirtu jenneeti. Sinodosii sanitti sheek abbuta wallaahi isin yoo anar laaluu dandeessan guyyaa Sinodosii san guyyaa fi viidiyoo na waraabe wallaahi dhayxanii laaluu dandeessan. Yoo Abiyyi kun isinii galaasuu baate yaa warra Sinodosii kijibaa naan jaajeetiin viidiyoo waraabe. Nuti bilaashitti sagalee isinii ta'u jirra. Gaafa warri Sinodosii zeeroo bees nuti dalaguma teenya dalagachuu jirra jechuudha. Nuti isiniif jecha asirraa ayyina malee warra alarraa ayyuun dhageeffatina warra maalirra barboo nuti maallaqaan silaa sagalee isinii ta'uu qabna bara. Bilaashitti mee ummata kana haa jijjiiramtuuf jennee osoon sagalee taanu nu dhiiftanii haatanii Sinodosiin kutte arra Sinodosii san warahmatullaahi jennee itti dhiifne jechuudha. Bakka isiin jirtuu namni beeku hin jiru. Akkasi facaasee fixee jechuudha. Barsiisota gaafiin teessan bakka jirtuun beektu. Dooktarootaas waan takkaan isinii dhaama. Qaallichi halee sigale. Qaallichi halee isa gartee wadalloota isaa walii qabee ture jechuudha sheeyxaantichi. Sheeyxaantichi wadalloota isaa walii qabee ture jechuudha. Oromoo biyya bulcha jaa
bara Amaaraa kaase yaa Amaaraa fi Asabummaa waliin naqaa yoo san dadhabdan yoo sabummaa walitti isin seenuu didan jarri jara barate jara fageessee yaaduu danda'u yoo gartee akkuma qotee bula waliin naquu hin dandeessu jechuudha Oromoo biyya bulcha maarree biyya bulcha jettee waliin naquu hin dandeessu kun jara barataadha jara gartee barateetu sammuu tana waan rabbiin uume tana guutuu sammuu isaatu jijjiiruu danda'u jechuudha waan ta'eef yoo kanaan dadhabdan wanni gootan walgahii qopheessaa fi matootii isaanii yaamaa walgahii qopheessaa fi itti hira tokkichammoo gigjee dura dhaabbate ilaalcha biroo qabda ergama Ijiptii qabda ergama maarree qabda amma Eeltiraas itti dangaa ergama Eeltiraa qabda ergama maarree qabda jaa hidhaa naqaa ji'ee kallattii kaayee jira jechuudha sigale kallattii kaayee jira yoo xiqquma takka mari jettanii namicha kana wajjin yeroo gubdanii yeroo teessanii fayyadamuu baattan ummanni arra isin wajji khaykhun ummanni arra isin faana dhaabbatu wallahi buru tokko tokkotti biiroo isin guuruuta tokko tokkotti qabadhaa viidiyooti yolkaay yoo chaansii tana fayyadamuu baatte magaalaa fi wanta uggii haatetti fayyadamanii jaa wanna dhiiraa tana uggii isin akka dhaabbatte magaalaa hoggii isin oowwiti hoggisi magaalaa fi wanno hoggii haatetti fayyadamanii jette Oromoo amma magaalaan teessan kaatee kana godhachuu jirti jechuudha yoo ammatti hin fayyadamne nuti warri sagalee isinii taanu waa takka isiniif jecha rakkanna malee isinaa nyaattanii jiraattanii doktara Keeniyaatiin qixxaattanii ibin doktara Soomaleelaandii kanaa isinirra Soomalee mootummaan qabne doktaroota isaaniitu isinirra doktara mindallee isinirra harkata ilmaan isaanillee barnoota gaarii baratanii fi jechuudha jaartiin isaanillee jireenya gaarii jala jiraatti jechuudha waa takka nuti wanni nu jijjiirama wanni nurraa irrataa hin jirtu jechuudha akkuma senedosiiti seenaa taatanii haftanii jechuudha yoo namicha kana dhageeffattanii xiqqees takka namicha dubbii namicha kana hullaan namichi sirna waraaname Abiyyiitu ganaa dubbii mariin fura jettee yoo yaadde harki kun yoo gurra kana si dhiiban irra na seena siya maaliif siyaasaan harkaa facaatee jirti kanaa booda namichi duraanuu waan qawwee jala guddate qawwee amana malee waa takka marii ummataa wanni jedhamu isa keessa hin jirtu mariin inni fidu yeroon bitachuuf marii Daawit Ibsaatii fi Mararaa Guddinaa yaadan asii biyya alaa kana ozoon itti iyyamu isaa wajji marii hanna jedhanii har'a eessi jirti marii mee wahuma abiyyi mariin fure naa himi mee takka wayyaanee wajjiin walgahii South Africa dhaqee wayyaanee madda diigee kaan bira galchee paartii haaraa uumsisuutti hin jiru wannummaan inni mariin fure takka hin jirtu namni keenya dammaqu qaba doktaroonni yoo namicha kana wajji mari'anna jettan wallahi billahi laa tokkotti isin guuree isin fixuuta naa isin him boodarra faarsee bulaan maal isin hin jaa abbichuu baamala hodhoolikii isin galcheeme maatirka shoo isin godheeme sii mana hidhaa jiru jaartiin teeganaa saanaa qabattee mana hidha siddeemte sii du'ee jiru jaartiin teeganaa deemtee qaama gurgurtee ilmaan atirraa duute tokkoon si gatu ta'a milishaa si godhe yoo amma sagaleen teessan dhagayamte akka gamtaan amma yaa'u jirtan kanatti amantii wal qooduu dhabdanii si galee amantii wal qooduu dhabdanii kutaa wal qooduu dhabdanii sabummaa wal qooduu dhabdanii si galee Oromoon beeloytee dhageeffadhu Oromoon quuftee Amaarri beeleen jiru Amaarri beelee Soomalee Walaayitaan kan baatan sabaasabilammiin quufte hin jiru mootummaa kanarraa nam lama qofa faayidaa qabu dallaalaa fi faarsee bulaa qofa zasset ifi waraanni inni ergatee namaan gatu kunilleen irraa waa takka argachuutti hin jiru shurraaba yoo inni miila keessaa fudhate ajaabiran teessu waraana yaa'u bibbireedaa kana sigale ifi waraanni waraana waan ergamuuf hin dhibe malee
irraa fayyadamaa sirna kanarraa ka fayyadamu jiru hattuu qofa. Hattuu fi dallaalaa fi faarsee bulaa qofa. Sigale. Saniifuu gaafiin teessan hanga deebii harkattutti. Sigale. Wanta godhamuun qabu jechuudha. Amma isinitti as yaa'u jiran. Amma isinitti as ba'u jiran. Ergama qabdan isiniin jechuu ta'an. Ergama qabdanii ergama biyya birooti biyya san keessatti deeggaruu malee gaafii gaafachuun hin danda'amu. Biyya namni yaadu bulchu keessa waa gaafatta bara. Biyya namni osoon namni dhumu jiruu ka'ee masaraa jaaru. Wal jijjiirama ajaa'ibaa. Afrika irraa tokkoffaa addunyaan ijaarrasiin jiru. Kan masaraa jalan namni wal fixu jiru. Kan masaraa jalan namni beelaan du'ee ciisu jiru. Ilillii gubbaa dhaabaa jira. Sigale. Biyya namni projektii biliyeena doolaara biliyeena 10 tolchu jirra. Yoo barbaachisaa ta'e tana hunda dhaabneeti obboleessaa fi obboleessa wal fixu kana wal ficcisiifnaa waraana irra deebisee baay'ata kiyya guutuu biyya qaallichiyyuu taa'e. Biyya kanaa keessa teessee gaafii tiyyannaa deebi'an if kennu qabda jechuudha. Murannoo qabaachuu qabda. Tokkummaa akka sibiila jabduu qabaachuu qabda jechuudha. Hoogganaa wal hooggantamtanii wal dhageeffachuu qabdanii jechuudha. Gaafiin doktoroota gaafii daabbooti malee gaafii kursiitii miti. Namni kursii teenyarraa nuu ka'i jechaa jiru hin jiru. Ilma Oromoo biyya bulcha maarree Oromoo biyya bulcha namni waa'ee bulchiinsaa dubbachaa jiru hin jiru. Abbaan fedhe biyya haa bulchu. Barsiisonni waa'ee bulchiinsaa dubbachaa hin jiran. Sigale. Barsiisonni waa'ee kursii teetii waa'ee sirna keetii dubbachaa hin jiranii jechuudha. Sigale. Waa'ee daabboo akkami jiraannaa. Ilmaan akkami guddifannaa. Kiraa mana akkami firraa kafallaa. Kan baranneef gartee gabroomuu fi miti bilisoomuu fi kan baranneef haadha abbaa keenya irra teenye haadha abbaan keenya gartee dachii gurguranii jibicha gurguranii nu barsiisan sangaa gurguranii wadala gurguranii nu barsiisaniif. Sigale. Sigale. Haga gartee ummata keenya irra ba'aa taanu mootummaa kana gaafachuu qabnaa. Ja'aniiti gaartee gaafiin isaanii gaafii daabbooti malee gaafii kursiitii miti jechuudha. Sosaniifuu doktoroonni yoo waan kana if duuba deebitan game is over. Kanaa booda namni sagalillee isinii ta'u hin jiru. Feetan hojii dhaabaa, feetan waan feetan godha. Akkuma senodoosiitiin isiniin jee qaraan keessa. Yoommoo gaafii keessan cimsitanii itti fuftan. Sigale. Qaala'insa jireenyaa beeki hafidu mindaan xiqqaachuu miti. Dhiheeysiin xiqqaattee maallaqni baay'achuudha jechuudha. Waan beekuu qabdan. Maaliif dhiheeysiin xiqqaatte nageenyi waan hin jirreef. Qaallichi nagaya buusuun barbaadu. Wobo wajji nagaya buusuun barbaadu. Fannoo wajji nagaya buusuun barbaadu. If keessattuu nagaya buusuun barbaadu. Keessoo paartii sattuu. Namni keessoon paartii isaa hoogganaan godinaa hoogganaa aanaan dhageenya. Hoogganaan godinaa hoogganaa naannoon dhageenya. Olola walirratti oofu. Iccitii wal jalaa baasu. Wal balaaleeffatu. Sigale. Meekkamiini gartee woboo kursii nuu qoodijuu wajji. Fannoo kursii nuu qoodijuu wajji. Wayyaanee TPLF kursii nuu qoodijuu wajji kami walii galeeti jireenya gassii buusee
Mallayni Itoophiyaa akka ol ka'ee waa bitu godhamee naa himi. Hin jiru jechuudha.